Salafiyyaa salafiyyaa jettee ooftu. Eessaa fidde ati darasaa keenna ka salafiyyaa jechaa ooftu kun bara. Umrittis darasaa keenna, barnootattis darasaa keenya. Barattee nu bira taruun kee danda'ama. Laakiin salafii bira tartee har'a salafii taatee jirti. Salafii taatee jirta. Miti salafii miti salafiidha. Atiin diin balleessuu deemtu waanin si himuu qabaan. Lallaafina bishaanii waan nama fudhatu hin seehani. Us jennee kalee eessa turre? Sheeyni keenya Sheekh Jamaal Al-Reebi jazaahullahu waan gabaabduu ibsee jira bakka kalee turre. Itti hidhamullee, itti dhimamullee, itti cinqamullee, majalii akkanatti hin dhufne, salaamaalatti hin dhufne, dhufee itti hidhamne, dhufee itti cinqamne, dhufee itti sanillee mata dureen nuyi maal odeessita? Deebiin keenya nu malee hunda isii takka takkaan beeyna adabachuutu sirra jira jedhee yaada. Waan isin himu, biyyattiin jirru biyya heera fi seeran bultu beekaa isin. Heera fi seera ala namni bahe tokko lallaafina bishaanii waan nama fudhatu seehanii maimaaqatti yoo deemu, nu waan yaatu hunda yoo dhageenyu yoo bira kunnu, yoo ka waan dadhabne, yoo ka waan wallaalle, yoo ka waan sodaanne, laa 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 laa. Ammaaf biyyattii amantii kana islaamummaa tana ammaaf natu hooggana ammaaf. Yoo biyya keessatti takaffuraan galma gaha jettee yoo ka yaaltu taate, beekan si qusadha malee dhugaa si himu, dhugaa si himu, seera fi heera si bulcha. Seeraan kun wanta xiqqoo of jala laaluu hin barbaanne. Oromiyaa, ani Oromiyaa itti boonaa jira. Oromiyaan boonaa jira. Oromiyaa keessatti yeroo Oromiyaa.